Harargeedhaan dammaqaan jaa tokkummaadhaan falmadhaa teenyee boyaa ooluun nuu gayaa kafalmatee tuwa hibbaa yookaan nurraa hin buutu ba'an biyya nama handheeynee dhagayaa biyya teenya handhabne nagayaa ijoollee teenya rasaasaan dhawaa awwaallanne tuma jaljaa jiraanne gaa way badayaa humna dhabuun nuttaate ba'a humaa miti rabbiin nuu gayaa sodaa dhiisaa tokkummaan ka'aa gumaan ijoollee teenyaa ni bahaa gumaan ijoollee teenyaa ni bahaa. Jimmaa abbaa hajifaar ol ka'aa mee falmadhaa hagamtooma ta'a usnee taa'uun hin ta'uu ka'a yoo falmanne bahaa fi dhiyaa diinni biyyaa nurraa ni baha yaa ilo yaa baale ol ka'aa nu geessi haa buufannuu ba'aa gabrummaadhaa baaddachuun du'a haqaaf falmannu maaltu bu'aa namni mana attis numa du'a haa falmannu tokkummaan ka'aa gumaan ijoollee teenyaa ni bahaa gumaan ijoollee teenyaa ni bahaa. Amarkanne tokkummaan ka'aa falmannaan diinni nurraa haa waan keenyatti abbaanuu taha tanyaate haqqisuu taha falmannu namu ol ka'aa gumaan ijoollee teenyaa ni bahaa haa falmannu namu ol ka'aa gumaan ijoollee teenyaa ni bahaa. Harargeedhaan dammaqaan jaa tokkummaadhaan falmadhaa teenyee boyaa ooluun nuu gayaa kafalmatee tuwa hibbaa yookaan nurraa hin buutu ba'an biyya nama handheeynee dhagayaa biyya teenya handhabne nagayaa ijoollee teenya rasaasaan dhawaa awwaallanne tuma jaljaa jiraanne gaa way badayaa humna dhabuun nuttaate ba'a humaa miti rabbiin nuu gayaa sodaa dhiisaa tokkummaan ka'aa gumaan ijoollee teenyaa ni bahaa gumaan ijoollee teenyaa ni bahaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه kabajamtoota ilmaan Oromoodha, lammiilee Oromoodha, hawaasa Oromoodha. Duraan dursee Rabbi haa galatoonfannu, warri yeroo tana gartee lubbuun isaanii jirtu. Alhamdulillaahi haa jennu. Ka harka diinaatti dhiigni isaanii gad naqamee lubbuun isaanii bahaa hin jirre. Alhamdulillaahi Rabbi naga nu godhe, ka fayyaa nu tahe yeroo tana nu gahe jenna. Kanatti aansee haala yeroo biyya teenya keessatti deemaa jiru, haala yeroodhaa kan uummanni keenya lammiileen Oromoodhaa biyyuma isaanii irratti gartee dhiigni isaanii gad naqamee lubbuun isaanii kanumatti israafamtee olii gaditti lubbuun isaanii dhumaa jirtu. Kana ilaalchisee waa sadi waan wal yaadachiisuun barbaadamuuf waa sadi irratti hundeeffadheetiin har'a asitti argamee jira. Iddoo tanaafuu gartee egaa seenaadhaa hin jirru, meeshuma gartee ilmi namaatti waliin qunnamu kanaafuu laalleetuma ummatuma keenya dhiiga isaanii akka gad naqamaa jiru kana kunummaan hedduu garaa nu balleessee isaan keessa jiraanne isaanii wajjin gartee namni haala kana qooddatuu waan hin dandeenyeef, mee dhiiroo arrarras maaluma haalini maaltumaatu argamaa jira mee jennee gartee ka haaluma isaanii odeeffachuudhaaf takkaatu ol hin seenne gartee waa'ee mana barnootaa bakka itti nama barsiifnu kana. Kanaaf waa sadi gabaabsee waama sadi mee asirratti gartee gabaabsee waa sadi irraa dubbachuun barbaada. Maaliif nuti uummanni Oromoodhaa alhamdulillahi biyya adda addaa keessa ka jiran, ka Oromiyaa keessa hin jirre, biyya namaa keessa, biyya alaa keessa bakka iyyuu ka jiranii hedduu booyanii hedduu uummata isaanii bira dhaabbachuu waan hin jirru walumaa galatti. Kanaaf waan wal yaadachiisu ilmi namaa kuni qaba. Kanarraa waan wal jabeessu. Maalirra akkam tahuu qabnaa jedhee waan wal gaafatu qaba. Kuni akka amantii Islaamaattis waan nu laalchisu qaba gartee gaa nama gartee beekaa Islaamaa tokko ummata isaatiif yeroo fitinaa, yeroo rakkinni kanaa, lubbuun namaa gartee akka israafamaa jirtu kana maal godhuu qabanii, ummata isaatiif wajjiin maal dhaabbatee maal godhuu qaba, maal ummata isaatiif gumaachuu qaba waan jiru irratti waa sadi. Tokko ka duraa wanni waliin jechuu qabnu tokko, yaa ummata keenya, arra lubbuun teessanillee lubbuun ummata keenyaallee akkanuma akka bahaa jirtu kana obsa obsaa jennee wal jajjabeessu. Rabbii gartee gadda guddaa keessa jirtanii, rifaasuu guddoo keessa jirtanii kana jabina Rabbi isin haa kennu, Rabbi isin haa jajjabeessu. Sabrii jechuun obsa qabaatu. Balaa takka ta nama qunnamte irratti innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jechuu qaba namni gartee akka amantii teenyaatti, amantii Islaamaatti. Balaan takka kadeeddaan tokko hoggaadha nama dhufte, namni jaalatan, wanni jaalatan ta nama biratti qaaliidhaa takka hoggaadha gartee egaa balaan akkanaa hoggaadha namatti kadeeddaan akkanaa namatti argamte, wanni jechuu qabu akka yaani ummata Islaamaatti inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun jedhee namni wal jabeessuu qaba, obsa qaba, wal gartee wal obsisiisuu qaba. Maaliif balaan takka gartee hoggaadha kadeeddaan gurguddoon akkanaa kun dhufte irratti obsuudhaatu barbaadama. Jabeessanii wal jajjabeessanii obsa qabaachuu. Kana tokkoffaa dura kana ummata keenya ka biyya keessa jiru, ka biyya alaa keessa jiru, bakka adda addaa keessa ka jiru, wanni nurraa barbaadamu obsa jabaas qabaanne. Obsa ogguu jedhan nama ofirraa dhorkuu dhabuu jechuu miti, diina ofirraa deebisaa jechuu dhabuu miti. Kuni waan amantiin teenyaas itti nu ajajju akka amantii Islaamaatti innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jenne, yaa Rabbi gartee gaa nu jabeessi jee ilmi namaa ogguu balaan ture, ogguu namatti kadeeddaan akkanaa tuni namatti buute wal jabeessuu kanaan nurraa barbaadama. Duraan duursee Rabbi gartee gaa obsa isiniif haa kennu. Hedduu boonyee, hedduu imimmaan namarraa bu'anii gartee gaa marasaa keessatti nama waan gartee isarra gahaa jiru laalaa gartee ummata fiitiif isarra gahaa jiru. Nuti akka gartee biyya namaa keessa ka jirru kun hangam takka warrichi keessa jiru kani manaa gabbahuu dhorkanii lubbuun isaanii gartee gaa alumatti kanumatti hulaa duratti illee gabbahan, nam lama nam sadi hojii deemu harkanis gartee namni rasaasumaan nama rukutaadhaa jiru kana. Gabroonfataan Habashaadhaa yookiin nafxanyaan arra gartee lubbuu uummata keenyaa qisaasaa jirtu kana ogguu dhalaalle, wanni waliin jennu ta duraati. Rabbi isin haa jajjabeessu, gadda guddaa keessa jirtanii obsa Rabbi isiniif haa kennu. Kuni kana maaliif jecha kana gartee egaa ani akka amantii teenyaatti namni tokko oggaa balaan itti buute maal jechuu qaba akkuma jenne kana inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun je'eetuma gartee egaa waan kana irratti obsee ciniinnatee yaa Rabbi biran kuchiisi je'ee tatti aantutti yoo diinni akkana nama godhes akkatti irraa kafalatan takka namni yaadu qaba. Oggaa Rabbi waan takka fide, haa Rabbi sumaan fidee jedhanii gartee irratti obsuu qabanii, yommuu ka gartee diinaa taates diinni gartee kanam akkatti tooftaa gartee waan kanarraa haluu baatan takka faa barbaada namni obsa jabaa qabaateeti. Duraan dursee tokko wani inni jechuu barbaadu uummata Oromoodhaa bakkuma jiran cufattuu Rabbi isaan haa jajjabeessu. Obsa jabaa Rabbi haa kennuufi. Kanatti aansee ammaas obboleeyyan keenya hayyoota Oromoodhaa ka gartee gaa yaani hidhamee jiru mana hidhaa keessatti, ka gartee duree gartee Oromoodhaa, ijootii Oromoodhaa ka gartee fuudhanii mana hidhaa keessatti guuran, akkasuma kana malee warreen mana hidhaa keessa jiru, kana malee warra gartee gaa yaani madaabee rasaasaan rukutanii haala hamaa hunda keessa jiru. Kanaaf. Akkasuma ka gartee dhumee ani du'ee lubbuun isaanii kutte hundaaf orma kanaaf du'aayii godhuu wal yaadachiisu. Maaliif kunis Rabbi dandeettii qabu. Yaa Rabbiidhaa san keessaa orma sanis nu baasi, lubbuu isaanii nu tiisi. Yaa Rabbi nu tiisi. Yaa Rabbi gartee sumaa dandeettii qabaa yaa tokkicha. Hamtuu jalaa, hamtuu orma san jalaa Rabbi nuu baasi. Orma san warra hidhaa keessa jirus hidhaa keessaa nuu baase, orma biyya fi irratti gartee egaa abbootii ta'u tokko yaa Rabbi nuu godhi, yaa Rabbi isaan nuu tiisi jennee kadhatu, yaa Rabbi isaan sanis nuu baasi. Tana ammoo warra dhumee lubbuun isaanii yaani baase, orma gartee egaa yaani laa ilaaha illallah Muhammadu rasuulullah odoon jiru lubbuun isaanii baates Rabbi gartee rahmata haa godhuufi, Rabbi tola haa ooluufi. Nama meeqaatam ka gartee gaa lubbuun isaa akkasumatti olii gaditti bakka takkatti ganda tokko keessatti 27, kaan keessatti nama 9, kaan bakka taan keessattis ka jedhan kuni lubbuma namaati. Lubbuma namaa. لزوال الدنيا أهون على الله من قتل امرئ مسلم بغير حق kan nabiin jiru alayhi salaatu wassalaam. Duniyaan tun guutuun deemtee dhabamuudhaatu lubbuun nama tokkoo ka muslimaa bahuurra. Hattaa nama tokko ka gartee akkanumatti ka musliman tahinillee ka amantii islaamaatis hin qabneehu. Nama tokko ka nama keessa nagayaan jiraatu tokko isa jeesee namni shurufkaa jannataatu argu kan nabiin jiru alayhi salaatu wassalaam. Kana lubbuun namaa takka akkanumatti waan ajjeefamtuuf nama hin qabdu, waan ajjeefamtuuf qabdi malee. Akka amantii Islaamaatti. Kanaafuu warra gartee egaa akkasuma tokkichummaa Rabbii irratti dhuman san Rabbi rahmata haa godhuu fi warra laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullahi jechuu irratti du'es Rabbi gartee egaa warra jannataa Rabbi isaan haa godhu. Orma miidhamtoota kana kaanis akkuma walii galatti Rabbiin gartee obsa haa kennuufi. Ijoollee Oromoodhaa qaqqara tana ajaa'iba qacalee ajaa'ibaa tan sanuma akkanumatti olii gaditti dhiigni isaanii gartee gad naqamaa jiru kana Rabbi gartee gaa isaan haa tiisu. Qeeroolee Oromoodhaa uummata Oromoo akkuma walii galaatti Rabbiin gartee isaan haa tiisu. Kanaaf warra hidhaa keessa jiru hidhaa Rabbi nu haa baasu. Rabbi hidhaa baasee biyya isaanii irratti orma durummaadhaan hayyu durummaadhaan gartee biyya isaanii bulchu ha jiraachisu tokko Rabbi orma san Rabbi nu haa godhu, nagayaan nu baaseeti. Akkasuma madoo gartee uummata keenyaa ka madaawee olii gaditti gartee qaamni isaanii ciramee lubbuun keessa jirtus madaa isaanii madaa heenaa Rabbi nu haa godhuufi, madaa heenaa Rabbi nu haa godhuufi. Kuni kana Rabbi dandeettii qabu. Diina kanarra Rabbi nu haa aansu. Rabbi diina kanarra Rabbi nu haa aansu. Kuni kana kalamadaa. Ka sadaffaadhaa nuti ummanni Oromoodhaa eega gartee dhumaatiin akka nurraan hafinii lubbuun teenya akka olii gaditti israafamaa jirtu maal walii dhaamna, maal godhuu qabna? Kan akkuma isinuu beeytanuu namuu olii gadi tokkummaa isaaniitiin gartee egaa akkatti diina kana injifannee gartee irra aannee biyya teenya tana biyya teenya goonu namuu bakka jirtanitti kuma wal mari'ataa jirtanitti waan walii dhaamnu qabna. Ka sadaffaadha maal walii dhaamna? Eega gartee egaa obsaas gadda kana irrattis Rabbi gartee isin haa jajjabeessu, obsa Rabbi isinii haa kennu eegaan je'ee, kanatti aansee warra gartee egaa ummata keenya ka dhumeefis Rabbi rahmata haa godhu. Akkasuma warra hidhaa keessa jirus Rabbi nu haa baasu, ammatti Rabbi nu baasee orma gartee injifannoodhaan biyya isaanii irratti abbaa ta'u Rabbi nu haa godhu eegaan je'e. Kun maal walii dhaamuu qabna? Eega akkanatti dhumaatiin Oromoodhaa takkana walitti dhaabbattu taate dhihuma tana biyya Soomaalii keessatti rakkinni meeqaatam uummanni keenya qartee achirraa ani kun qalamee kun jiraa awwaalamee ni daganna waan nutti hin fakkaanne. Biyyuma teenya keessatti dhufanii Mayyuu Mulluqqee faa keessatti waan ta'e namuutu olii gadi miidiyaan dabarsaadhaa jiru san. Bakka takka dhufanii nama meeqaatam akkasii walirra naqanii. Diinni gubbaayis akkasi. Jalaayis akkasuma jira. Kuni ilmi namaa maaliif akkana jenna? Alhamdulillah, garuu akka ummata islaamaatti obboleeyyan keenya ka jiru cufaa wajjin gaafa nagaya taane nagayaan jiraanne, alhamdulillah, nuti nama gartee laa ilaaha illallah Muhammadu rasuulullahi jiru, akka amantii islaamaatti obboleeyyan keenya kuni diinumaa gaafa sanillee ummata keenya kanaaf isaanillee gartee warra ollaa keenya kanallee walitti kaasee, diinuma san keessa gartee gariin kagaa qalbiin saree gama lafee akka jaansaniiti, warri biyya teenya tanaaf gartee tanuma keessa biyya Oromoo tana ni fudhanna ji'uus kanumaan wajji warri taariika kijibaa kajabe katabees hedduu jira. Ka kijiba ummata isaaniitti himee gartee ka bobbaasees heddumaan jira. Kunis walumaa galatti diinumaatu kana hunda fide jenna. Sunis numa kutte. Sunis numa kutte. Gaafa sanis bira kutuu numa dandeenyaa jenne. Ummata keenya akka isaan taasisan namni ilaale. Lubbuu nama meeqaatamii akkasuma kuttee eega san bira kunne, amma Habashaa jidduu tanaa Tigree eega firraa baafne, Habashaadha isaanis. Eega Oromoon kana gartee egaa olii gadii tokkummaa isaaniitiin firraa kuchiifte, biyya isaanii irraa baafte, uffata haarayaan bineensa gaafa dura bara meeqa gartee yaani nu nyaataa ture, amma maqaa nama keenya fakkaatuun keenya keenya jennee, amma gartee gaa diinni nu fakkaatu ka huccuu gartee yookiin afaan keenya dubbatu san nurratti deebise jechuun bolla keessaa baasee waan deebisee jiruuf, kanaaf maal wal gaafachuu qabna nuti akka Oromoodhaatti? Ormaa gartee gaa biyyaas qabu, biyya bareedduu tana qabu, maal godhuu qabna diina keenya? Abbuma fedhe ka kabajaan wajji jiraate, qollaatis akkasuma kabajaan wajji jiraanna. Ammoo warra gartee gaa dhiiguma keenya gannaqee kana dhugee ummata Oromoodhaa lafee isaanii cabsee kana caccabsatuu fedhu akkamitti ofirraa deebifsa waan jiruuf, kuni waan gartee garraa dubbachuu jiraannu bi'idhnillaahi ta'aalaa. Kana maaliif kuni waan gartee gaa yani namni gartee walii dhaamuu qaburraa tokko, akkumaan dura je'ee gartee gaa yani obsa Rabbi isiniif haa kennu waan jedhamu irratti, akkuma Rabbiin Quraana keessa dubbatee gartee gaa balaan takka hoggaadha mumintoonni takkaa muslimtoonni isaanii buute, orma akkana jiru, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun ka jedhan, akkuma nu jedhamu, mee obsa hoggaadha jenne, ani mootiin zaalimni ka dhiiga namaa gannaqaa ture, ka gartee gaa waan takka namaaf hin rifamne kakkanaa kuni amma duraas ka dabre faadhaa jira. Hajjaaj ilma Yuusuf faa jedhanii nama dhiiga namaa gannaquudhaan beekamaadha. Nama lubbuu namaarra ajjeesuu irraa achi hin deebine. Kana haala akkami wanni obsaa jennuuf, hadiisa sahih keessatti akkuma jirutti, Anas ilma Maaliffaan, kaadimni Rasuulaa alayhi salaatu wassalaami, ka bara meeqa gartee isa kaddamaa ture, umrii dheeratee gartee gaa gara boodaa isa gaafatan, mee akkam taanaa rakkina Hajjaaj kunoo dhiiga namaa akka gannaqaa ani rakkina akka deemu kanarraa jennaan, isbiruu jedheen, obsa, obsa, obsa. Maaliif obsaa jajjabaadha, tinnuma kuttimee numa obsa, obsa dhaameefi jechuu hadiisee keessa jiru duuba. Kanaafuu Rabbiin hoggaara dubbatu Quraana keessatti, a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim, akkana jedha: yaa ayyuha alladhiina aamanu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaqullaaha la'allakum tuflixuun jedha Rabbiin Quraana keessatti. Yaa orma Rabbii isaanitti amane, obsaamee. Maal irratti obsaa oguu jedhan? Hayyama Rabbii godhuu irrattis obsaadha, kadeddaa isin irra dhufte irrattis obsaadha, yookiin balaa isin irratti isin qunnamte irratti obsaadha, qabsoo irrattis obsaadha sanissaa jechuudha. Wasaabiruu, wal obsisiisa, obsa walii dhaamaadha. Maal keessatti? Diina keessan gartee ofirraa deebisuu keessattis, karaa Rabbii keessattis. Wasaabiruu jechuun wal obsisiisaa jechuudha bar, wal jajjabeessaa. Kuna waraabitu, diina keessaniif hidhadhaa ofirraa deebisaa jechuun, waraabituu jechuun waraabituu aadaa'akum jedhan, diina keessan hidhadhaa ofirraa deebisaadha. Takkaa karaa Rabbii keessatti namni gartee ribaaxa jedhanii, ani diina ofirraa deebisuudhaaf hidhatee. Kun akkuma qabatutti hiikkaa hedduu waan qabuuf wal hidhaadhaa jechuudha bara. Diina keessan firraa hidhaadha. Dura dhaabbadhaadha. Kuni hiikkaa kanaa keessatti waraabitu aada'akum akka gadi ulamaa mufassirtoonni jedhan. Diina keessan hidhadhaadha firraa deebisaa jechuu qaba as keessatti hiikkaa hedduu jira. Tana katabariin faan dubbatu sadi. Wattaqullaaha rabbii keessanis sodaadhaadha. Amantiin teenya walitti namaa jechuu gartee akkanumatti namni dhiiga namaa tokko illee dhiiga namaa akka gannaquun hin jiru waan ajjeefamuu qaba ilmi namaati rabbii keessan sodaadhaa la'allakum tuflihuuna jedha ni milkooytanii. Kanaaf obsa walii dhaamuun akka kana jechuun namni jabaadhaa diina keessanis irraa deebisaadha. Isbiruu wasaabiruu jechuun obsaadhaas walis obsisiisaa walis jabeessaadha. Diina keessan dura dhaabbadhaadha wasaabiruun kulla hiikkaa hedduu qaburra. Tana وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يحدثنا أن بين يدي الساعة الحرج أبي موسى نبي قال أوديس أكنا ergamaan rabbii gaaf tokko kan odeysu tahee odoon qiyaamaan hin taaneen duratti harji waan jedhamuutu jira. Harji jechuun maal? Qiila wamal harju ergamaa rabbii gaafatan isaanummaan kanummaan gartee gaa saabonni afaan arabaatu beekan sun. Harji jechuun maal yaa ergamaa rabbii jennaan? Qaala alkadib. Kijibni heddummaatu. Odoon qiyaamaan hin taaneen duratti akkanumatti kijibni heddummaatu. Walqatlu ajjeechaan namaa heddummaatu lubbuun namaa akkuma akkanumatti dhumu ergamaan rabbii kanaatu argamuu ta'a je'eeti nuu hime odoon qiyaamaan hin taaneen turatti. Qaaluu ni jedhaniin akthara mimmaa naqtulu al'aana yaa ergamaa rabbii arra ajjeechaa nuti arra wal ajjeesaa jirru kanarra ajjechaa kanarra kaafira ajjeefnee yookiin lafa guunnu faa kanarra gartee gaa hedduu ta'uu teessii ajjechaa arraan tanaa kanarra jedhanii gaafatan. Qaala ergamaan rabbii ni jedhe. Innahu laysa biqatlikum al-kuffaara. Ajjechaan suni tan isin gartee diinaan wal dhooytanii kaafiraan wal dhooytanii wal ajjeeftan tanaa wayii mitii jedha. Ee maaliif jecha fuuldura qiyaamaadhaatti nuti gartee egaa yeroon tun yeroo lubbuun namaa akka gaariitti israafama yani olii gaditti israafamaa jirtu kana ergamaan rabbi duraan nu hime kuni saniyyuu miti jeen walaakinnahu qatlu ba'dikum ba'daa garuma keessanii garii ajjeesa namuma gartee nurraa ta'e asirratti akeekkadha. Oggaadha nabiin alayhi salaatu wassalaami qaala alkadibu walqatlu jedhu. Maaluma kijiba akkatti heddummeesse yeroo teenya tana keessa. Namuma ajjeesaniiti waan biraarra kaayan. Kaan ajjeesaniitu waan biraarra kaayan. Akka hayyuun Oromoodha rabbi hidhaa isa haa baasuuti. Hayyoota Oromoo kanarraa namni tokko jedhetti amma jirurra. Orma tokko sadeen ka wajjin deemee Way allollanna jedhanii waa hunda sinqii hunda fudhatanii deemanii bineensa ajjeefanna jedhanii deemanii odoon isaanii bineensallee ajjeefatin nyaanni isaanii dhugaatiin isaanii laawon isaanii duraa dhumtee wanni nyaatan saree isaanii sareen tanuma isaan jala deemtee hoo fakkaatti. Firraa saruma tana ajjeefannee goggoyfannee yaani ibiddatti gubannee haa nyaannu waliin jedhanii beelti garteetti jabaannaan jennaan Yaa lakki isaan nama afuri namni sadi ni nyaanna tokko ani hin nyaadhu numaan du'a malee saree hin nyaadhu jedhee ani hin nyaadhu saree numaan du'a malee silaa muxxarriin tokko akka amantii teenyaatti illee namni yoo garte waan lubbuun isaa keessatti hin jiraattu arke ani wanni haraamillee baktiin hundinuu namaaf halaale wanni lubbuun namaa hanga keessatti hin jiraattu kanaaf Lakkii tokko ani nyaadhu jee sadi immoo ni nyaanna nuti. Gubannee nyaanna akkatti dhumnaa jedhanii tokko akkasumatti hafee nam sadi gartee gubatee nyaatee amma maal jedhan yoonii kaanee galle namtichi kun nu qaanessaa ormi kun gartee gaa warra gartee beela obsuu dadhabee saree nyaatee nuun ja'a maqaan nu badaa maal godhuu qabnaa bakka kijiba hedduminaa kanaaf hin jedha maal godhuu qabna jedhaniiti. Boo inni nu nama tokko nuti nama sadihi kun nam lama ta'uun sanuma isaan nam sadii taatus nama lama ani nuti. Isa kanarra garagalchuu qabnaa gudha galle kuni gartee gurbaa obsa dhabee beelaa jecha saree nyaatee miti jennee sirratti haa deebifnu. Namni nu hedduu kana dhugoomsa. Nama lama taanii sadi taatu namni san nama dhugoomsaa miti tokkorra nama lama dhugoomsani. Kanaaf nuti wanni ta'uu qabnu eega gartee akka nun qaanessine nuti hogguu galle kuni kunoo saree nyaata jennee kijiba har'a keenyuhii jedhaniiti. Akkasitti hogguu galan kunoo kun saree nyaata bargaani saree sin nyaanne silaa warri saree nyaate sanii. Duuba akkasi kijiba irra kaayanii warri yeroo tana gartee wama akthara al-kadhiba fi zamaanina maaluma kijiba akka heddummeesse. Keessumaa waa'ee gartee akka biyya teenyaa tana keessatti diinni uummata Oromoo irra dalagaa jiru keessatti warruma saree nyaatee gartee eegana san namarra haawisan sanumaatu kijibaani kijibni kanatti gartee fuuldura gartee qiyaamaadhaatti kanaatu heddummaatu ta'a. Ergamaan rabbii kanaatu argamuu ta'a nuti jee akkasaniiti jechu. Arra ummatuma amma mucuma qacalee Oromoodhaa san waan isaan garaa gubeef jecha ajjeesanii ammas ummatuma Oromoo irratti garagalchanii isaaniitu takka abaluu takka abaluu. Numa ajjeesaniiti immaa biqiltuu dhaabuu deemanii biqiltuu gartee maqaa isaatiin dhaabuu deemanii. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Mee maaltu namatti fakkaata? Kuni eenyutu dhugoomsa ilmi namaa? Kaan fuudhanii duraanuu haa nurraa cufamanii, yaani miidiyaan OMN haa nurraa cufamuu, Jawar haa hidhamuu, haa hidhamuu. Arra gartee gaa dhiichisanii gammadaadhaa jiranii diinnini. Kanaaf wanni jennu ajjeechaan akkanumatti heddummaata. Kanaaf ergamaan Rabbii oggaadha nuu himu. Asirratti walaakinnahu qatlu ba'dikum ba'daa jedhe. Garuma keessan kan isin himatu meeqaatamiitu har'a ka lubbuu uummata Oromoo kanarratti. Kuni duraan keenya jennee kamma yeroodhaaf anaaf biyya bulcha ji'u kana. Minilik dhugaadhaa san gartee. Kuni sanuma. Kunis aanaa gartee gaa isinirraa hijee afaan keenya dubbatee afaan keenyaan dubbatee amma irra gabrummaa gaafa duraa jalatti uummata Oromoodhaa galchaadhaa jira. Kanaaf garii keessanii maquma meeqaatami keessa bitamtoonni yookiin afaan Oromoo beekan takkaa ka Oromoo jedhanii Oromoof gartee quuqama qabna jedhanii gabbu'anii uummata Oromoodhaatiin girrisaa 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 jechaadhaa turan. Girrisaa mootii girrisaa jedhanii hayyuu Oromoodhaa duree Oromoodhaatiin maal jedhan mootii girrisaa jedhan. Girrisaan eenyu? Mootiin girrisaa eenyu? Isaan Habashoota jechuun haala kanaan namaa gala. Osoo Oromoon gariin gargaaruu baatte Sidaamni kufa akkamiin cabsee nu saamaa jeshee Bakrii Sabaroo. Xuuxxilloota yookiin gartee bitamtoota murtazaqa afaan Arabaatti kajaan orma gartee garaa isaaniitiif jecha bitamu. Bitamtoota garaa isaaniitu galee ummata keenya itti sababaa ta'ee walii Habashaa wajjin dhiiga ummata Oromoodhaa dhimaadhaa jira. Kunoo garii nama ajjeesuun ijaan garree jechuudha. Hattaa yaqtula rajulu jaarahu jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hanga namni ollaa isaa ajjeesu takkatti heddummaatu taasisee duuti. Yaqtula akhaahu obboleessa isaa obboleessummaan obboleessa ajjeesu takkatti warra Oromoo ifiin jiru. Warra Oromoo ifiin jiru. Laal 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 laal. Dhaamni dhaamsi isaanii dhaamnu Oromoon waan takkillee Oromoo irraa fiduu hin dandeessanii. Teessanuma qofaaf garaa jalatti hin du'inaadha. Oromoon dhumaatiinis isaaniif haarayaa miti. Orma jayna if duuba deebi'uu miti. Kanaaf kunoo wayaktulu akhaahu jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam hanga obboleessi obboleessa isaa Oromoo kan ifiin jiru Oromoo ajjeessu takkatti. Maal gaafatta Habashaa maal gaafattaa ukaa. Warra isaanii wajji dibbee dhawee Habashaadhaa wajji deemu maal gaafatta. ويقتل عمه ويقتل ابن عمه نبينا عليه الصلاة والسلام hanga namni adeera isaa ilma adeera isaa ajjeesu takkatti wali gargalee namni kuni arra nuti gartee bitamtootuma gartee yookiin maqaa Oromoodhaatiin jiruutu ummata Oromoodhaati sabashaa jalatti gurguree kuni haarayaa miti. Gaafa duraatu nabiin nu hime alayhi salaatu wassalaam ni argamti wanni kanaati. Qaaluu subhaanallahi wa ma'anaa uquulunaa ergamaa rabbiitiin akki jedhaniin ajaa'iban ajaa'iban yaa ergamaa rabbi gaafa san dhiiru aqlii numa qabnaa jedhaniin. Qaala laa lakki aqlii hin qabdanii. Illaa annahu yanzi'u uquula ahli dhalika zamaan حتى يحسب أحدكم أنه على شيء وليس على شيء إرجم ربي Aqlii numa qabna hanga namni kana gorfe ani namni nama kaan obboleessuma fa'i jeesu takkatti. Kijibarra kaayee takkaa waan akkanaati jee jennaan lakki warras gaafasanii warra akkasiisanii aqliin isaanii irraa fuudhamti. Rabbiin irraa fuudha. Warra aqlii qabuu miti bar gowwooleedha. Orma gartee yookiin bitam garaa jecha akkamitti namni takka ilmuma namaa tokko akkamitti kanuma namni waan takka badii takka kana ajjeesuuf hin qabne akkanuma ka'e maaliif ajjeefta? Akkami ilmi namaa waan bakka ajjeechaatiin hanga fedhe gara kuni habashoota nafxanyoonni beekamaadha. Garaa gubatanii garaa gubatanii garaa gubatanii waan jiraniif kunoo beekamaadha duuba ergamaan rabbii kana jedha gowwootii namaati isaaniis. Kanaaf hamma namni tokko wayirra hin jira jechuun ibsee kan wayirra hin jirre jedha. والحديث رواه أحمد في المسند حديث كان أحمد يتوديس وصححه الألباني في السلسلة الصحيحة الباني حديث غرا غرتي قاسا يجيني لكويس كنت كو في بجاه في سديتمي لما خيستي الباني السلسلة سيا خيستي راتبته كناف haala kanaatu jira namni gartee Bakkittoo tanatti tunis argamaadhaa jirtii gartee fuuldura qiyaamaa kanatti lubbuu namaa meeqaatamii israafamaa jira ammoo diina ofirraa deebisanii. Kunoo وفي صحيح مسلم عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه واله وسلم والذي نفسي بيده لا تذهب الدنيا حتى ياتي على الناس يوم لا يدري القاتل فيما قتل ولا المقتول فيما قتل. حديث سيد حديث مسلم حديث ابي هريره خيستي Ergamaan Rabbii kiyyoo. Isa lubbuun tiyya harka isaa jirtutti kakadhee Rabbiin kakadhee jedha. Duniyaan tun deemuun jiraattuu jedha. Hangam takkatti jennaan hamma yeroon tokko namarra dhufee namni nama ajjeese maaliif nama kana ajjeese hin beekne maal sababaan itti ajjeese kana dhiiroo dhiiga namaa kana maal ittiin ajjeese yoo garuma isaa yaani kuni ni beekna diinni gartee waan nu gotaa jiruuf biyyoom teenya Hattaa laa yadri alqaatilu fiima qatala. Kan nama ajjeese maaliif nama ajjeese hanga hin beekne takkatti. Yeroo kanaa dhufaa jira. Wala almaqtuulu fiima qutila. Ajjeefamaan dhiroo maaliif na ajjeesan hin beekuu kaa. Ormumaa qulqullii kan akkuma gabbeetti rasaasuma rukutanii manuma isaanii duratti. Akkatti namni gabbahee waa bitachuu dadhabe. Haala kanaatu argamaa jeen nabiin alayhi salaatu wassalaami hadiisa hadiisa muslim keessa jiru kanattis nu odeesse. Kanaaf waan ajjeefameefis waan kana waan kana malee takka illee hin jirru asitti ulamaa'in nawawiin faan hedduu waan gartee irraa dubbatan qabanii kanarraa wanni jennu namni gartee maaliif diinni kuni nurratti bobbahaa tana nuti gartee uummanni Oromoodhaa ni beeyna kanaaf asirratti wanni jechuu qabnu wanni wal yaadachiisuu qabnu asitti eega dhaamsa gartee gaa yani eega gartee namuu rabbi gartee bakka jiranitti rabbi nagaa nu haa godhu jenne maal walii dhaamnaa hooka jennu taate jalqaba duraatti wanni walii dhaamnu ummata Oromoodhaa wanni walii dhaamuu qabnu lubbuu ofirraa deebisuun la lubbuu ofirraa biyya ofirraa horii ofirraa deebisuun biyya ofirraa jechuun biyya ifii qabdu takka tan rabbiin irra yani si qubsiisee jiru takka biyyi teenya biyya yani islaamaatu jedhamti wanni itti jennu biyyi Oromoodha uummanni Oromoo waan ta'eef beeka kanuma gartee egaa kunis ka da'awaatti wali goonee wal yaamnu numa jiru san nuti amantii teenya ta islaamaa keessatti wanni ummata Oromoo ummanni Oromoo irra gaditti gabroonfamaadhaa jiru tokko maquma Oromummaadhaati. Akka sabaatti gabroonfamne maaliif ka amantiin isaa amantii musliimaan ta'inis Oromummaadhaa jecha ajjeefamaa jira akkuma garru kana. Ka gartee nu yaani muslimaa amantiin isaa islaamaa diina hamaadhaa wayi jechuudha. Maaliif Oromummaadhaafis ni ajjeefama amantii islaamaatiifis. Kuni nuti akka waliigalaatti uummanni Oromoodhaa Oromummaadhaa jecha biyya isaaniitii jecha gataadhaa jiranii kanarraa akka amantiin teenya nu ajajutti jalqaba duraa wanni beekuu qabnummaa waa takka taniin akka yaadannatti isin yaadachiisu. Hayyoonni Oromoodhaa oggaadha dubbatan bilisa baasaan nuti arra gartee qabsaa'ota san ta'uu qabna bilisa baasaan sadi hiyyan namni gartee haqa fiitiif lolu tokko sadi hiyyan sadi tokko maraata gacheetumaan waan kana je'e lubbuusaa. Karraan dhaabbanne gartee gaayanii maraataa gartee tokko maraataadha. Maraataan kun ka'eeti hanguma xiqqatti gartee gaa lola seenee lubbuun isaa duutii jedhan. Maaliif maraata jechuun ani fi ka'ee yoo hafe yoo feete waa nadhaa miidha ishee bakrii sabaloo. Du'afaa sodaa gatii matumaa gatii yoo feete haa dhuftu as yaamii jaabar ishee bakrii sabaloo faa warri kanaa kun warra gartee ani irran taatiin tokko maal jechuudhaaf ummata isaaniitiif lubbuu isaaniitiif firraa deebisuudhaaf kanaaf jecha maraataadhaa jedhan tokko kunis hanguma xiqqatti ka du'u jechuudha. Ammaa meeqaatamiitu kanumatti lubbuun isaanii dhumaadhaa jira. Kalamadaa jayna jedhan. Jayni kunis isa isaa san gartee maraataa san kan gartee lola seeneen gati qabdu oguu arke. Ah, inni nuu du'ee miti duruuf itti kenne kunis nama du'aa jedhan. Ka sadaffaadhaa luyna jabaan akka jedhan san gartee yookiin doofaa namaa luyni odoo nama inni sossodaatu eenyuutu itti hafa bilisummaan janya sanii fi ani maraataa sanii fi janya saniin baateetuma karratti hafu sodaatuma saniitu eeganaatti qanani'aa jira. Kanaaf nuti akka amantii Islaamaatti namni gartee egaa yoo inni haqa fi dura du'e kabajaa guddaa qaba. Namni gartee lubbuu ofirraa deebisuun muslima taheeti jechuun abbummaan fedheewu gartee ani diina namni fedhiisaa jiru hin jiru amantii Islaamaa keessatti. Nabiin akki nuun alayhi salaatu wassalaami hadiisa sahiiha hadiisa Sa'iid ilma Zaydi orma tokkoo gartee ani odoon isaan jiranuu orma 10 kan ergamaan Rabbii jannata isaaniif ragaa baherraa san keessatti akki jiru sami'tu rasuulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Sa'iid ilma Zaydi kana ergamaa Rabbiin hin dhagaye yaquulu kaju man qutila duuna maalii fahuwa shahiidun namni horii isaa dura du'e suni kalaas Rabbi biraa galata qaba shahiidee jedhama jechuudha. Namni horii isaa irratti du'e waman qutila duuna damii fahuwa shahiidun namni dhiiga isaa irratti dhiiga isaa irraa ofirraa hin deebisa jee otoo hin jiru du'e akka amantii islaamaatti suni nama yani qabsaawaa sani jechuudha shahiidee jedhama. Waman qutila duuna ahlii fahuwa shahiidun namni warra isaa dura du'e asi si biratti gartee egaa aanaa kee kan gartee asitti si biratti jeessan takkaa si bira badiitti dalagan kanarraa hin deebise jettee yoo duute kunis shahiide jedhama. Ergamaa Rabbiitu nu hime. Waman qutila duuna diinii fahuwa shahiidun jedha. Namni amantii ta'e amantii Islaamaa irratti yoo kaatee duute kunis shahiideedha jedhama. Ergamaa Rabbiitu nu hime hadiisa sahih hadiisa Abi Daawudii fi Tirmiziin faan odeessan kana. Hadiisa Muslim keessatti hadiisa Abi Hureyraadha. Abi Hureyraan hoggaadha nabirraa odeessu kana jaabar. Jaa'a rajulun ila Rasuulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gurbaan tokko gara ergamaa Rabbii ni dhufe faqaala ni je yaa Rasuulallah yaa ergamaa Rabbii. Ara'ayta odeessime naaf odeessime. In jaa'a rajulu yuriidu akhdha maali namni tokko yoo dhufe horii keetiif sirraa fudhadha si saamee kajuu taate akkamiin godhaa dhufee nama gartee humnaan humna kee horii kee saamuudhaaf narraa horii fudhatuudhaaf dhufe jennaan qaala falaa tuuxihi maalaka horii keetti hin kennin firra dhorki hin kennin jechuun nuti kani horii miti saamamnee dachuma tanaaf jecha biyyuma gartee Oromoo qabdu tanaaf jecha Habashoonni yoo biyya qabaatan biyyuma isaaniitti haa galanii. Finfinneen handhuura Oromoodhaati. Handhuura gartee ani biyya Oromoo keessaa magaalaa guddittii Oromoodhaati. Kanaaf kan amma gartee qiyaamaan akkanaatu nama meeqaatama lubbuun keessa dhumaa jirtu Oromiyaa guututti lubbuun namaa bahaa jirtu kuni Finfinnee qofaa wayii miti. Kono ergamaan Rabbii kijeen falaa tuutihi maalaka horii keetti firraan kennin kaafirraa dhorki jechuu bar. Qaala ara'ayta mee naaf odeessi in qaatalanii yoo kanaan lolu taate hoo qaala faqaatiluhu qaatiluhu jaan nabiin loliin atis firra dhorki. Qaala ara'ayta in qatalanii yoo ajjeese hooyi odoon hin firraa hin deebisu jira juu yoo ajjeese hoo dhageeffadhaa. Yoon ajjeese hoo jennaan qaala fa anta shahiidun ati warra jannataati. La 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 la. Nama tokko kan dhufee saamee horii Oromoodhaa olii gaditti gartee egaa hatta gartee. Maal jenna gaa, wanni takka tan isaanirraa hafte hin jiraatin saamina yoo taate. Tan qabanis dachumaa teenyatti maa gamanii, hattichillee ni kumaa yoo ni cubbuun gamanii, yoo ni cubbuun kumanii jeshee Bakrii Sabaloo. Tan qabanis dachumaa teenyatti maa gamanii, hattichillee ni kumaa yoo ni cubbuun kumanii jedhe. Ka kolkolaawee horuuf yoo biyya teenya dhufe, hattichillee ni kumaa yoo ni cubbuun kumanii jedha. Hattuun cufti gartee ta gartee qolqolooytee gartee garaan isaanii duwwaadhaa yoo dhufe, biyya teenya dhufe, ni kuma jedha. Kunis asumatti taajiree waan biraa taha. Kanaafuu ammas saabtichi kijee gaafate, qaal ara'eeyta, mee naaf odeessi yaa ergamaa Rabbi, in qataltu, yoo ni isa ajjeese hoo? Kuni bar kanuma laa ilaaha illallah huju'uu gartee la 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 kaafira waan gaafatanuu hin qabu. Namuma tokko je dhageeffadhu dhufee yoo ka gartee kaniin gartee ajjeese hoo, ofirraa odoon hin deebisuu yoo hin ajjeese hoo jennaan, qaala wa finnaari, ibidda seenaa hoo. Maaliif? Yoo muslima taate dhiiga isaa halaalfatuudhaaf dhufee moo? Duuba hadiisa Muslim kana keessatti ergamaan Rabbii akkana je'eeti nu hime: namni gartee ifirraa deebisuudhaaf lubbuu fi dura dhaabbatee gartee ifirraa deebisuudhaaf, kuni waan amantiin teenya akka gartee amantii islaamaatitti nu ajachu. Kanaaf ilmi namaa akkanumatti taa'ee gara bal'atteetuma diinuma gartee sijjeesu dura taa'uun hin jiru. Kuni ifirraa deebisuun dirqama, dirqama, dirqama. Ifirraa gartee egaa diina gartee dura dhaabbatanii ifirraa deebisuudhaaf kunoo amantiin teenya kanatti nu ajajji. Gabroonfamaa yaani haa isin gabroonfatanii usaatuma rafa akkana jiraadhaa jechuun hin jirtu. Ummata keenya wanni dhaamnuuf, tokkummaa keessan jabeeffadhaa, dhaamsin isinii dhaamu lubbuu teessan irraa deebisaadha. Qabeenya keessan irraa deebisaadha. Dachiin teessan qabeenya keessan, biitii teessan. Walakum fil ardi mustaqarru wa mataa'un ilaa hin Rabbi. Ilma namaa kana oggaadha dubbatu. Namuu bakka gartee isin qubsiifne bakka itti qananiitan qabdanii jedha. Biyya namaa ta keessa jirru tana biyya teenya jennee himachuu hin dandeenyu manuti. Keessa numa jiraata malee namni. Kanaaf ilmi namaa akka amantii teenyaatti wanni nuti walii dhaabuu qabnu, nama tokko kasi deeme kaa'ina man kaan abbaa fedhee haa ta'u, kasi jeessu si deemu ka fedhe haa ta'u, dura dhaabbattee ofirraa deebisuu qabda. Dura dhaabbattee ofirraa deebisuu qabda. Kanaaf dhaamsi uummata Oromoodhaa nuti walii dhaabnu, bakkuma jirtan cufatti warri biyya keessaa silaayis bahar wajii jalolaa danfatti guuramanii jeshee Bakrii Sabaloo. Wanni isaan keessa jiran irraa bahar wajii jalolaa jedhan garte ibidda deemu kana egaa lubbuun isaanii meeqaatam kunoo ka himamuu fi kan himamin jidduu gabbahanii waa bitachuu dadhabanii jiran biyya isaanii keessatti. Kuni dhaamsi isaanii dhaamnu, obsaadha. Yoo sagaleen teenya tun bira geesse Rabbi keessaa isin baasa, obsaadha. Ammoo hamma biyya teessan irratti gartee abbaa taatanii, nama taatanii, biyya teessan ifii qabaattanitti tokkummaa keessan jabeeffadhaadha. Diina firraa deebisuu keessatti tokko tahaadha. Wanni hafeen jirtu lubbuun gartee kun akkanumatti du'aa jirti. If eegama jabaa godhaadha. Bakka lubbuun teessanitti isin badduttis kanuma hin deemne san. Ammoo biyya teenya tanarratti hanga abbaa taanuu jechuu qophaawaa fi namni ni qophaawa, ammas qophaawaa, qophaawaa, bitadhaa qawweedhaas hanga dandeessanii bakka arkitanirra. Yoo san ta'uu baatte mancumaa fi qottoo ani qarameen ifirraa deebisi jedha Sheekh Bakrii Sabalofaan. Diina yoo nama dhufe laala, qabsoon akka amantii Islaamaatti lama, jihaada wanni jedhamu sun durumaanuu tokko jihaadu xalabii wa jihaadu dafiyya. Tokko diina biyya isaatti itti dhaqee kan namni gartee egaa ani akka amantii teenyata Islaamaatti deemanii biyya isaatti akka ummata Islaamaa biyya Islaamaa takkatti hin dhufne achi ofirraa dhorkan jechuudha. Diina ogguu jan gartee egaa kaafiraa jira, sanii achitti aduwwii teetii jira, meeqaatamii jira. Namni nama barbaadu diinni akka kaafiraatti bakka deemaniiti achitti ofirraa bara keessa biyya duree qabdu takka ta gartee egaa ani amantii Islaamaa qabaattee saniin bultu takka biyya teenya nuun beekaa. Biyya azaanni keessa olii gadirraa yaani lallabamaa jiru, biitti maaliin biyya Islaamaa taate ogguu jenne waa hedduudha, kan ammaa dubbachuuf odoon hin ta'iniin duratti. Halkanii dureen islaamaa tokko achitti diina firraa dhorkaa bararraa taraa lama taraa sadi fa'aa takkaa'uu taraa takka lama itti ergee akka kaara lolaa jedhanii bakka itti firraachisanii jira. Amma biitti namaa cufti bakka itti firraa ittiftu qabdi. Waraana daangaarraa qabdi cufti siidhaa firraa eegdi. Kanuma muslimaatu meeqaatamii waliin yaa'aa jira. Kan dhiiga namaa ganna kodachii namaa saamuu fedhu. Zaalimni meeqaatamii jira namuu daanga qaba. Kanaaf ka biraa kuni akkana. Kun ammoo jihaadu dafi jedhani. Qabsoo kaateetuma ofirraa deebisuu. Kan nam tokko waliin gaafanne. Dhiiraa dhalaan namuu lafaa ka'eetuma kan ofirraa deebisu. Diinni oggaadhaa biyya namaa seene jechuun akkasanii jedha. Nuti akkas jechuun kuni ka duraanuu gartee biyya teenya fudhatee numa keessa jiraatee gabrummaadhaaf gartee gaa kaafirrummaan habashaadhaa kuni. Biyya teenya tana gartee gaa tafittuu ifii yaamee nuu tafittuu ka beeku eenyu jira orma kana malee nu malee eenyu jira ka jiru kana namni qabsaawee firraa deebisu qabaa firraa kaasu qabaa. Lafaa ka'ee waa sadi aamuun si geeyse, lafaa ka'ee waa sadi aamuun si geeyse, isii aamuu yoo namaatii gubaala afaanuma kee dachii ka sadeeysu diini azaaba kamii balaa si buute caala. Sheekh Bakri Sabaluu arraabni guyyaan inni kana jiru. Seenaa isarraa nu keessa keessa. Lafaa ka'ii waa sadi yaa ilma Oromoodhaa waa sadi aamuun si geessee jedhe. Waa sadi saamamte sirraa fuudhamu malee namni. Maali jennaan? Waa sadi aamuun si geesse isii aamuu yoo namaatii gubaadha. Laaftuu gowwaa namaatti doofaa namaatti waa sadeen san dhabuun waa sadi dhabuun siidhaa laaftuu katti fakkaattu jedhe. Tokko afaanuma kee jedhe. Afaanuma Oromoodhaa kana dhabamsiisuu ka barbaadan jechuudha. Kan namni gartee waan kana afaan keenya kanaan hin dubbanne ka godhuu barbaadan kana tokko dachii jedhe. Biyya teessan ta Oromoo tanaa dhabaaf dhiyaattanii ija saamamuudhaaf hin isiniif hin hafne jedha. Lafaa ka'e. Ka sadeessu diinii jedhe. Amantii teessanillee akka itti gaggeeffattan hin qabdanii lafaa ka'aadha ifirraa diina deebisaadha. Hangam takka uummata Oromoodhaa onnee itti godhe. Duuba walaloo biraa keessatti oggaala dubbatu. Lafaa ka'ee ka jiru si dhorke kanaa galaasi. Lafaa ka'ee ka jiru si dhorke kanaa galaasi. Wajiijni fedhee yoo gooni lolee ni dhaama. Abbaan taligaa oduu lolaan facaasu. Abbootti ka'uu dhiyaatu namaaf dhaama. Lafaa ka'ee ka jiru si dhorke kanaa galaasi. Hangam takka jiru garaan nu gubate. Ka'ii ka jiru si dhorke kanaa galaasi. Lafaa ka'ee namni wal jaaree tolfatee qophaawee fi diinatti qophaawanii fi lallabuun iyyuun waan takka nurra haa dhaabbatu nurra haa dhaabbatuun bu'aan qabdu tana wanni jedhan hin jirtu qophaawaa fi laal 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 itti qophaawaa wani jechuu qabu namni nama hin kadhatu kadhaadhaa miti. Tooftaa fi namni abbaan taligaa oduu lolaan facaasu jedhe. Namni tokko hin facaasin hanga qophaawaa qophaawaa tokkummaa keessanii olii gadi haa qophaa'inu qophaawaa. Kana asirraa gartee gaa asirraa waa dubbachuu qofaami qophaawaa diina keessanii kurfaawaa. Waan dandeessan ilmi namaa lafaa ka'ee qophaawee fi ifirraa deebisuu qaba. Ammoo itti ka'uu dhihaatu namaaf hidhaamaa jedhe. Booda bakkuma takkaa lafaa ka'e jee namni gartee diina fi ifirraa buqqaasa. Dur warri immoo gooftaa namni fedheen tuqatu lolli jabaan dhalate yoo xiqqoo miidhamanii. Har'a akkamiinu sanii dur fibbuluun himanii numa duunaa sodaafu san ukkaamamanii. Dur warri immoo gooftaa jee Oromoon gootota namaati gooftaadha. Namni fedheen tuqatu. Namni biraatu isaan bira baqata jaa shaaldaa afaan Oromoo keessatti. Bakka biraatu yaani yaani dhiigni itti gale hundi fiigee Oromoo bira dhufa lammiin biraatu abbaan fedhe harkaan hin tuqatu. Saniihu lolli jabaan dhalate yoo xiqqoo miidhamanii yoo xiqqoo miidhame uummanni Oromoodhaa warra isaan xiqqishoo waa maqaa kaase dhumatteefi jechuudha. Arra kamiinu sanii uummanni Oromoodhaa maaliif sanii kan zim jedhanii callisanii durfi buluun himanii mootummaa qabna jedhanii himanii jedha. Maaltu akkana godhe jennaan numa duunaa sodaafu san ukkaamamanii jedhe. Arra duutiinis waan haaraa hin ta'iniif kunoo akkanuma ijoollee qaqqacalee nama meeqaatam olii gaditti kan israafaa jiranii lubbuu xiqqaa guddaa dhiiraa dhalaa fixaa jiranii kana ukkaamamuun hin barbaachisu. Wanni nurraa barbaachisu dhaamsi walii dhaamnu kan hin gartee gaa asitti gartee gaa duraanuu uumama takkittii tanaaf sadeen irraa dhaamsuma kana jabaan karraa booda kan walii dhaamnu nuti akka wallisaan arabaa tokko jedhee nuti. Waa lama qofa. Sadaffaan barbaadina. Uummanni Oromoodhaa bakka jirtanitti waa lama qofa qabaadha. Maal jenne? Wani lamaan ta sadaffaan qabne, biyya teenya irratti itti gaafatamoo taanee abbaa taanee jiraatu, takkaa'uu duuneetuma dhabamuu biyya sanirra. Takka Oromoon Oromuma ta'uu biyya siin Oromiyaa irratti, takkaa'uu ummatuma Amaaraa san ka dhiiga Oromoo dhugaa ture san. Takkaa Oromumaa'u yaa yookiin Habashaa'u. Waa lamaan kana sadaffaan jiraachuun hin ta'u. Maaliif as keessatti akka gartee namni sun je'e yoggaadha dubbatu bar. Duuba maaliif waa lama barbaaduu hin qabnu? Nuti jiddu jidduu tana jiraatuun wanta ka bu'aa nuuf hin qabdu. Sodaanne jiraachuudhaami qophaawaa. Immoo wani nuti isiniin jennu, qophaawaa. Namni itti qophaawan keessaa fi alaa walitti hidhadhaadha. Warri biyya alaa jiru dandeettii guddoo waan qabnuuf, namayyuutuu gartee biyya teenya san akka gaaritti olii gadirraa kutaa cufatti karaa tokkoon namni godhee akka itti qophaawan waliin suni keessattuu haasawanii jechuudha. Diina tokko callisuunis jabduudha. Duuba nama saniitu kuje. ونحن أناس لا توسط عندنا لنا الصدر دون العالمين أو القبر، ونحن أناس لا توسط عندنا لنا الصدر دون العالمين أو القبر، تهون علينا في البعل نفوسنا ومن خطب لسنا لم يغلي المهر. ونحن أناس لا توسط عندنا، nuti orma tokko kanii wanni jidduu jiru sadaffaa kan qabne waa lama malee. لنا الصدر, durummaa qabaachuu biyya teenya irratti, warra duree biyya teenya irratti itti gaafatamoo ta'uu, دون العالمين, abbaan fedhe haafu, أو القبر, takka duuneetuma qabrii galu, takka iftaaneetuma jiraachuu jechuudha bar. Maal godhee nama jalatti kufa ilmi namaa? Qabsoon diraataa kun akkuma duraan dubbanne sanii namni dhiiga ofirraa deebisuudhaaf, saba fi hakkatti irra dhibbi meeqa duruu gartee galafa guutame kanarraa deebisuudhaaf loluun tuni waan wal nama gaafachiisuu miti akka amantii Islaamaatti. Kuma reefuun tana dubbanne kuni kana. تهون علينا في المعالي نفوسنا je, waan qaqqaalii tana keessatti lubbuu teenya tiisuu, amantii teenya yani Islaamaatiif jecha du'uun, la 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 la, kuni nuti if dura du'uun, dhiiga keenya akka gannaqamu kana dura du'uun nurra laafti. تهون علينا في المعالي نفوس, waan qaqqaalii kana laaftuudha lubbuun. ومن خطب الحسناء لم يغله المهر, namni gartee intala gartee gaa ani bareedduu takka qaadhime horiitti gannaqeemituma fuudha. Lallalala, bilisummaan yokkas tahan malee, akka ishee Bakrii Sabaloo baanuu yokka teessan kana hataatu taate dadannaxaan horanii jaaban, namni kanumatti gartee bilisummaan tana kanumatti itti geenyaan hin taatu akkuma sanii. Kanaaf wanni walii dhaabnu, lubbuu fi kana gartee namni uummanni keenya arjoomaadhaa jira. Diinni gartee lubbuu isaanii gannaqaa waan jiruuf, dhaamsi walii dhaabnu jabaatanii tokkummaadhaan namni gartee egaa sossoo'uu qaba, diina ofirraa deebisuu qaba. Jabaadhaa, jabaadhaa, wanni isinii dhaabnu kana. Wanni takka gabaabsa kaniin isinii himu kanuma keessatti, qabsoon akka amantii Islaamaatti jihaada kajaamu, qabsoon jedhan tuni waa hedduudhaaf godhamte. Maaliif akka amantii teenyaa Qur'aanaa fi hadiisa keessatti maaliif godhame yoo jedhan, yookiin namni garii wooma takka qofa beekuu inni mala. Hikmaan takka wannummaanuu inni karaa godhameef maali? ما الحكمة من مشروعية الجهاد jedhu ulamaan Islaamaa. Maaliif karaa godhame yoo jedhan, wanni qabsoon jedhan tun? فقد شرعه الله سبحانه وتعالى لأهداف سامية وغاية نبيلة. ربي waan karaa godheef waan jabduudhaaf karaa godhe, kaayoo jabduudhaaf. Tokkoffaa, nuti Muslimtoonni wanni irraa dubbataa jirru amantii teenya. Tokkoffaa, شرع الجهاد, qabsoo wanni godhameef لتخليص الناس من عبادة الأوثان والطواغيت وإخراجهم إلى عبادة الله وحده لا شريك له. Tokko, tokkichummaa Rabbi akka namni isaa gadi waan biraan gabbarre, tokko Rabbuma qofa akka tokkichoomsaniif, kanaaf jecha lolanii toohida wanni karaa godhameef. Rabbi Quraan keessatti akkuma Rabbii qofti hin gabbaramuuf Quraan keessatti kijibu: وقاتلوهم, orma Rabbii gaditti waa gabbaru, mushriktoota kaafirtoota lolaadha, حتى لا تكون فتنة, hamma yani Rabbii gadi waa gabbaruun hin argamne takkatti. Fitina asitti shirkiidha. Wayakuuna diinu kulluhu lillaah. Gabbarri yookiin tokkichummaa Rabbii isuma qofaaf amma ta'utti akka namni waan biraa yaamane tokko wanni lalaleef toohiida tokkichummaa Rabbiitiif wanni gartee qabsoon karaa godhamteef. Kalamadaa hoo شرع لإزالة الظلم وإعادة الحقوق إلى أهلها. Namni laaluu danda'u fedhu kana kitaaba kana kunoo laaluu dandeessan, kitaaba Alfiqhu Almuyassar fi Dawi Alkitaabi Wassunna kajoo kan nukhbaan ulamaa'iidhaa fi filamtoonni gartee Suudii keessatti ani ta'anii Qur'aanaa fi hadiisa irraa gad barreessan kana laaluu dandeessan. Kanaaf maali tokko kalamadaa wanni karaa godhameef, qabsoo wanni karaa godhameef, dhageeffadha, dhageeffadha. Gariin namaa kan nama burjaajeessee, nama jaamsee, maarree hin dubbatinaa, maarriyyoo hin dubbatinaa, haqa keessan irraa hin dubbatinaa kajuu meeqaatamiitu jira. Kalamadaa wanni karaa godhameef kunoo kitaaba kanarraa fuula 199 boodarraa achirraa kaaftanii ilaaluu dandeessan. Alfiqhu Almuyassar, kitaabu Alfiqhu Almuyassar fi Dawi Alkitaabi Wassunna kajuu كتاب المملكة العربية السعودية، وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد، مجمع ملك فهد kuni kan maxxansite. Kanaaf asirratti kanarraa wanni gartee isin yaadachiifnu maali hoggaadha jenne, gariin namaa kan nama burjaajeessuu jira, ifirraan deebisina, akkanumatti harka maradhaa ta'a kajuun dhabamu. Kunoo inni lamata tokko tokkichummaa Rabbiitiif. Rabbi qoftiin gartee akka gabbaramu isaa gadi wanni biraa takka hin gabbaramu toohida. Ka lamadaa jennaan kama shuri'a liizaalati dhulmi wa i'aadati alhuquuqi ila ahlihaa. Tokko miidhaa zulmii adda addaa jechuun ajjecha adda addaa, saaminaa adda addaa kan namarra deemaa jiru ofirraa oofuudhaaf, haqa abbaadhaa galchuudhaaf. Nuti miidhamnee jirra. Alaan asitti wanni wal beeksisuu qabnu, yoo zulmii jenne, lubbuun namaa meeqatameetu, lubbuun uummata Oromoodhaa ganna qamaadhaa jira, lubbuun isaanii, dhiigni isaanii ganna qamaa jira. Wayaadatiin huquuqi yoo jennu, hayni keenya saamamee bittinneeffamee namnummaan biraatti nyaatu jira. Qaala ta'aala, Rabbiin akkana jedha ammas: oggaadha haqa keessanirraa deebisaadhaa, ifirraa lubbuu teessanirraa miidhaa ifirraa kaasaa jiru. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Hayyamni godhamee jira isaan lolamu maaliif? بأنهم ظلموا, waan miidhamaniif firraa deebisaa hayyamni isinii godhamee jira. La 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 la, بأنهم ظلموا. Hangam takka miidhaan lubbuun uummata Oromoodhaa deemanii rasaasaa rukutaadhaa jiran, hulaa irratti illee deemanii namni dhibba meeqa gahee jira amma. Kanaaf وإن الله على نصرهم لقدير, Rabbiin isaanii tumsuu irra danda'aadha. Rabbiin isiniif tumsa, jabaadhaadhaa, diina keessan firraa deebisaa. Kunoo qabsoo wanni godhamteef kalamadaa maali jenne? Miidhaa nama jirtu firraa kaasanii, zaalima firraa kaasanii haqa fi galfatuudhaaf. Kana asirratti Sheekh Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, aalimni Islaamaa, akka jedhu, Muhammad al-Masaali al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, Shariir Riyaadaa juzii sadaffaa keessatti bakka gartee egaa ayata qabsoo dubbatu irraa dubbateeti. Ummata Islaamaa kakkatti gartee egaa olii gadi irraa yaani diinni isaan gataadhaa jiru, kakka Oromoodhaa kan lubbuun nama meeqaatamii israafamaa jirtu kana yoggaadha dubbatu kanarraa dubbateeti. La maal jee? فثأروا لأنفسكم. La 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 la, lubbuma teessaniif haluu bahadhaaf irraa deebisa. على الأقل بصرف النظر عن هذا الدين أو الإسلام. لا لا لا، مع الأسف الأمر بالعكس. Achi deebi'ee ilaaluu danda'a namni. Waan biraan jennu, lubbuma teessan irraa yoo xiqqeessin diinii miti. بصرف النظر عن هذا الدين je. Mee ija teessanuu qaqqabadhaa diin kanarraa yoo jennu taate, lubbuma teessan irraa ofirraa deebisaa. Isin muslimtoonni kana olii gaditti gartee egaa diinni isin gataadhaa jiru. Uummanni Oromoodha akkuma jenne amantii isaaniitiif saba isaaniitiifis dhumaa waan jiraniif, kunoodha فثأروا لأنفسكم على الأقل بصرف النظر عن هذا الدين أو الإسلام je. لا لا لا, mee sanii bifumarraa deebisaa huu jaala moo ani shirkii jecha kanaa odoon hin ta'iniihu, akkuma reefu dubbanne, qabsoo wanni godhamtu tokko tokkichummaa Rabbiitiif, Rabbii gaditti kaa wanni biraan gabbaramne. Kalamadaa maal? Diina firraa. Deebisuu haqa fi deeffachuudhaaf. Kunoo kuni diina firraa deebisu zulmii firraa kaasuu saniif lubbuma teessaniif haluu bahaadhaayii mee waa'ee diinumaahuu ijaa irraa qaqqabattanii. Laal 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 laal. Ee namni humarraa dura deebisuu diina. Inni sadaffaadha maaliif karaa godhamee oggaadha jenne. كما شرع الجهاد لإذلال الكفار وإرغام أنوفهم والانتقام منهم. Inni sadaffaadha orma kana xiqqeessu, orma kaafirtoota ka'ina man kaan xiqqeessuu isaanii, funyaan isaanii biyyatti riguudhaafi, والانتقام منهم halurraa baatuudhaafi la والانتقام منهم isaanirraa haluu baatuudhaafi. Nuti irra hangam takka namni keenya irra yoo lafaa ka'e hangam takka dhiigni isaanii kana ganna qamaadhaa jira. Kunoo والانتقام منهم isaanirraa haluu baatuudhaaf. قال سبحانه وتعالى rabbiin olaanaa akkana: قاتلوهم aboo diina keessan kaafirtoota sanii lolaadha. يعذبهم الله بأيديكم rabbiin isaan ni qixaaxa, ni gata harka keessan irratti. Namni yoo qophaa'e lafaa ka'e diina ifirraa deebisu kaafirtoota gartee kanatti ummata Oromoodhaa yaani akka sabaatti fixaadhaa jiru, akka amantiidhaattis fixaa jiru kana harka keessaniin jee rabbiin kan harka keessan irra qixaaxa. ويخزيهم isaan ni xiqqeessa. وينصركم isiniif tumsa عليهم isaan irratti. ويشف صدور قوم مؤمنين rabbiin ni fayyisa jechuun ni qabbaneessa qoma gartee orma rabbitti amaneetii jedha. Diinni tokko yookiin namni islaamaa akkanumatti si fixuu barbaadu haa inni kaafirtoota habashaa gartee dhiiga uummata Oromoodhaa gannaqaa jirtu kana tokko maali halurraa bahannee laal funyaan isaanii biyya riguudhaafis uummanni Oromoodhaa tokko taha, lafaa ka'a, lafaa ka'a. Ammoo wanni isiniin jennu qophaawa, qophaa'uu barbaachisa. Qophaa'u lafaa ka'a jechuun qophii teessanii lafaa ka'aadha. Hanga beetii biyya teessan taatutti wal jaaraadha. Haalurraa dhaabbatu ajjechaan haalurraa dhaabbatuun laaqii mata lahu kuni gartee gatiin qabu. Maaltu jira? Obsaadha, keessa keessanii wal jaaraadha. Taanu isinuu ni beektaniitti jirtanii akka addunyaatti beeksiftanii harkisiisaa jirtan kana addunyaanuu gartee gaarraa miidiyaan olii gadi waa hedduu agarsiisaa jira, lubbuu namaa taduute kan agarsiisaa jira. Kanaa miti wanni jennu, nuuni isinii dhaamu qophaawaadha, diina keessan firraa deebisuudhaaf akka gaariitti qophaawaa. Akkanumatti ussanii diinni dhufaa dabraan nurratti gartee ani wal afee akka gartee asitti diina jalatti hin kufne, gabrummaa bara dheeraadhaa ta gammannee dhiiroo ifa harkanne jenne tana akkasitti nun deebifne. Lafaa ka'aa, tokkummaa keessan ammoo tokko tahuun jiru gargar bahuun badee warra addaan babahee sarma jettee achi jettee himanii. Kun islaama ta'ee, kun kiristaana ta'ee, amma jiru duniyaa waaddan fuudhamanii. Ishee bakka bal'oo gaala dubbatu. Gabrichummaa uffattee if gonfitee rafinii jayna logaa adii uqqatulleen tumanii. La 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 la. Tokkummaa keessan yaani jabeeffadhaadha. Wanni isiniin jennu qophaawaa, wanni jabdu wanni isiniin jennu qophaawaa. Nama qophaaweetu allaattiin yani qophooytu malee hin barartu jedhanii. Ilmi namaa qophaa'uu qaba. Akka amantii teenyaatti quraana keessatti wanni jiru isaaniif qophaawaa jira. Diina tokko kan nama fixaa jiru ni qophaawanii fi dhaamsi walii dhaamnu hanga biitii teenya biyya teenya taatutti qophaawaadha. Diina keessan firraa dhaabaadha. Diina keessan hanga isin kabajanii laal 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 hanga isin kabajanii kabajatti isin beekanitti ka'aa lafaa. Hamma gartee ollatti isin beekanii usanii jiraatanitti biyya teessan irratti hanga abbaa taatanitti gadi hin taa'inaadha. Dhaamsini gartee walii dhaamnu wal jajjabeessinu dheeressuudhaan wajjin dhiifamaa. Namni yeroo tana gaa dubbatellee waan hanga dubbatullee gartee gaa odoonuma beekuu gartee waan hedduu deemaa jira. Lubbuun namaa gartee gaa waan biraa keessa waan jirtuuf wanni walii dhaamnu, dhaamsi walii dhaamnu jabaadhaadha. Diina keessan firraa deebisuu keessatti tokkummaa keessan qabaadhaadha. Ammoo itti qophaawaadha, qophaawaa arrarraa kaasaadha hamma biyya teessan laal karaan hulaan karaan isin baasu ka'aadha. Karaan isin baasu wanni isinii dhaamnu. Waraanuma keettu kaaftu karaa kutaala jeshee Bakri Sabaluu qophaawaniituma dhawanii ifirra kaasu. Biitti teessan gaafa biyya teessan taate irratti gartee amantii teessanillee gaggeeffachuu dandeessan, bilisummaadhaan akka nama jiraachuu dandeessan. Hatta amantii teenyallee akka itti gaggeeffannu namni bakka meeqaatamitti rakkinni meeqaatam deemaa jira. Ifi immoo mana maarree keessatti illee ani qawwee guuratanii uummata islaamaa masiidaa ni gubanii. Kuni kanaafuu gartee egaa ani masiida gubuu jechuun, masiida yani mana rabbii gubuu jechuun maal haa taatu? Mana 37, yani masiida 37, 35 gubuu jechuun yeroo gabaabduu abiyoot kana keessatti haala argame kanaan kuni waan fuuldura nama oofuu miti. Jabaadhaadha, wal jabeessaadha. Biyya teessan irratti hanga abbaa taatanitti gad hin taa'inaa, wal jaaraan isiniin ja'a. Ilaa hunaa wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala aalihi. Harargeedhaan damma qaanjaa tokkummaadhaan falmadhaa teenyee boyaa ooluun nuu gaya kafalmatee tuwa hibbaa yookaan nurraa hin buutu ba'an biyya nama handheeynee dhagaya biyya teenya handhabne nagaya ijoollee teenya rasaasaan dhawa awwaallanne tuma jaljaa jiraanne gaa way badaya humna dhabuun nuttaate ba'a humaa miti rabbiin nuu gaya sodaa dhiisaa tokkummaan ka'a gumaan ijoollee teenyaa ni baha gumaan ijoollee teenyaa ni baha. Jimmaa abbaa hajifaar ol ka'a mee falmadhaa hagamtooma taha usnee taa'uun hin ta'uu ka'a yoo falmanne bahaa fi dhihaa diinni biyyaa nurraa ni baha. Yaa ilo yaa baalee ol ka'a nu geessi haa buufannuu ba'a gabrummaadhaa baaddachuun du'a. Haqaaf falmannu maaltu bu'a namni mana attis numa du'a. Haa falmannu tokkummaan ka'a gumaan ijoollee teenyaa ni baha gumaan ijoollee teenyaa ni baha. Ammarkanne tokkummaan ka'a falmannaan diinni nurraa ka'a. Waan keenyatti abbaa nuu taha tanyaate haqqisuu taha falmannu namu ol ka'a gumaan ijoollee teenyaa ni baha. Haa falmannu namu ol ka'a gumaan ijoollee teenyaa ni baha. Harargeedhaan damma qaanjaa tokkummaadhaan falmadhaa teenyee boyaa ooluun nuu gaya kafalmatee tuwa hibbaa yookaan nurraa hin buutu ba'an biyya nama handheeynee dhagaya biyya teenya handhabne nagaya ijoollee teenya rasaasaan dhawa awwaallanne tuma jaljaa jiraanne gaa way badaya humna dhabuun nuttaate ba'a humaa miti rabbiin nuu gaya sodaa dhiisaa tokkummaan ka'a gumaan ijoollee teenyaa ni baha gumaan ijoollee teenyaa ni baha.